Amantii teessan qaban irra. Haa lubbuun tiyaa isin na baatu malee fuudha dirqii nama godhatan isin eessa dhageessan? Namni namarraa nama fuudha dhageenye. Dirqii namni nama fuudha akkana nama fuudha namni. Aboo maal jette afaan kun? Sheekha qabuu barbaaddi. Laa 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 miila si waa meeqa irra jiraami miila wal fuudhuu hin dandeessu. Sheekni har'a dheebuu addaa qaba. Dheebuu warra samiitii fi warra dachiitti jira. Har'a sheekni bismilla jiru malee buluun numa jiru dafii naa kaasime hirriba. Sheekha bismilla hin jenneeti hinaan arga. Aboo bismilla hin jenne. Hoggaa faxaraatiin deemee hoggaa laaqaraatiin dhufa jechuudha. Aboo yeroo malee deddeemta dafii hirriba naa kaase. Aboo ati inni furdaa bar daftee hin deemtu. Yaa akhi reefka wajjin onni jaa naa kaasi hirriba. Ah. Sallallahu ala Muhammad Nabi Daawud Sallallahu ala Muhammad Nabi Kotoraa Daawud takkaan itti godhaame. Jaluma qabi haa fuunfattu. Akkasi. Rabbi Rabbiin beekan Islaamaa miti. Sallallahu ala Muhammad Nabi Daawud Rasuula keenya hin beekne Islaamaa miti. Sallallahu ala Muhammad Nabi Daawud Rabbi keenya hin beekne Islaamaa miti. Sallallahu ala Muhammad yoo gaa isin silaa ta'e isaan jira maal jette? Ati akka haadha isaa mana isaa taate narraa itti himi. Sallallahu ala Muhammad nabi daawwate ha gammachuu keessaa siin gahe rabbii keenya hamde. Sallallahu ala Muhammad maal boo saarqunee isin asii. Okay. Sallallahu ala Muhammad nabi daawwate. Oh, surtuma. Nabi beekna islaamaa miti. Asuma naa deebisi. Miilli kiyya maal na ta'e? Olma jirtu ta'uu taatu. Sossobi gaa sossobi sossobi. Waa hundaa nabi beekna islaamaa miti. Bakka jirtu yoo beekte. Sallallahu Muhammad Nabi Daawwite shari'aa islaamaa hin beekne islaamaa miti. Haatu. Beekatte Miila maaliin akkana na goota? Miila maaliin akkana na goota? Jaalala sheekaati. Jaalala sheekaatu miilaan si beekin. Waa sheekha miila bicha garte. Miila maaliin akkana na goota hin jee miila maal na Har'a keessa miila biyya. gammachuun fi gaddaas wal keessaa bal'aa. Jaalala sheekaati ji'a Maal si baate. Jaalala sheekaati haatiisa wallaati jaartii sheekaa taatee jirta. Tana maal eessatti jaartii sheekaa maali maal na goota jaartii sheekaa qabina irraa dirqii na goota jaartii sheekaa. Alhamdulillah alhamdulillah. Alhamdulillah. Jaartii sheekaa. Siif irra jirtii taa'e. Hamartii dirqii nama haadhani maali hamartii dirqii nama fuudha namni. Harka keetiin of keessa jaartii. Miila maaliin akkana na goota hin duba. Welcome, welcome, haadha mana kiyyaa, welcome. Welcome, haadha mana kiyyaa jadiida. Amata haaraya, jaartii haaraya. Welcome, welcome. Baga nagaan dhufte. Sheekha warra samiitii fi sheekha warra dachii baga jaartii isaa nagaan taate. Gammachuu qabda malee booyuu qabda. Ani kun nikaa warra samiitiin na hidhe. Booyutti jirtuu bashee. Gammachuu Gammachuu bar. nikaa samittiin si hidhe. Nus warra jechi. Akka aadaa Oromootti dhalaan hoggubootti gammachuu jedhanii bar. Ani nikaa abbaa sii fi maarree sii miraa miti. Warra samiin na hidhe irraa itti himi. Har'a sadarka qabdi warra samii birattis. Hamartii laasii kaasee hamartii daabaa diilaan ofirratti. Carraa bareessa kiyyaa xiqqeessee Irra deebiif warra samiin nikaa si godhe jiin. Hojii mee waan si gammachiisaatii sitti himaa. Osoo inni obboleessa qabu nama obbole osoo nama obbole haa dirqiin akkana irratti lakkaa'isee dirqiin. Irra si godhate warra jechiitii miti. Nikaa warra samii si godhe haadha mana kiyyaa. As obboleessi biyya jiruutti bar ijoolleedha. Obboleessi warra dachii irraa itti gaafatama qaba malee an warra samii naa godhe jiin. Warra samii godhe warra samii. Gammachuu gammachuu. Xiqqoo booda kara hajjii deemeeti kara hajjii sanitti aruuza teenya jiin. Warra sirraa fi nafaashaasi. Xayyaara finnee hajjitti aruuza teenya jiin. Aruuza makkaa madiina taa'e sheekni. Miiroo maaliin akkana na gootan? Miila sumaa if godhe kaa. Akkamitti dhibii godhan akkanatti? Qaalii Namni sheekaa. dirqiin inni dirqiin namni nama fuudha. Qaalii sheekaa hallafuu feeteemu. Amma miila maaliin akkana na gootan hin jeeban. Yoonii fi harkaa tokko jirte jaalalti sheekaa miilaan si baate yookaan mataan si baate usii taa'e. Yoo harkaa kan taane goote jaalalti sheekaa mataan nama baate yookaan miilaan nama baate. Haada keenya keessa jirta qabamtee hatta akka deemuu dandeessu. Haramsa makka deemsa ol. Makka Madiinaa achitti hojjetu. Carraa obboleessa biyyaatti akka على محمد نبي دعوتي. Barakaa sheekaatiin dahabni Nama kiiloo daaba sitti uffatee miti, nama daaba isin osoon umriin jee ijoollummaa irraa uffatee jiru. Dahaba tunaan galu. Fuudha dirqiin kan nama fuudha akka hin fedhetti nama dawwaqsiisee, nama gaggabsee, nama cabsee nama fuudha namni. Stop. Siif hin galle, haala mana kiyyaa haaree. Obboleessa kee fayyisee. Ana haadha mana keetiiti. Haala mana kiyyaati. Sheekha, obboleessa kiyyaa jechaan si dhufadhe malee amma karuma dhugaa. Obboleessa kee si fayyisee kalee qarxaas mana keessaa guuree aqli isaa mizaana irra deebitee jirti. Jaalalatee keessaanaan amma dura onneen tiyya tun akana na jiru turte. Amma Rabbiin jaartii sheekaa si godhuun sheeka samii fi dachii jaalattu nasiiba qabda, gammachuu qabda. Xiqqoo booda xayyaaraan dhufeeti hajjitti aruuza teenya. Siif hin taane kun. Duba obboleessi kiyya naa fayyisii jeetii waa meeqa, maallaqa mindaa meeqa kafaleetiin sitti dhufeeni sheeka Mindaa. nama siiriitti godhan wallaanu jeniitiin sit dhufe malee siin fuudhaa dirqiin naan jette, dirqiin wayin na fuudhi siin jeen. Obboleessi kiyya naa fayyisi, eega inni fayye booda obboleessa gama obboleessa kiyyaatiin inni sit dhufaan siin jee malee. Laal. Haadha mana kiyyaa haaree siif hin galle. Ana Anuma haadha mana keetiiti. Eeywa. Akkamittiin haadha mana keetiiti ani? Siifiin hima. Eenyuun ni kaasiif na godhe? Warra samiitiin na kaan isaan si godhe. An samittiin na kaas godhadhe. Naa fi nama kaa walqixa hin godhin, ni kaan naa fi baliyaadam kaani takkaa miti. Baliyaa ani awliyaadha, warra samiitiin na kaana godhe. Namni kaan nama bani aadama la naami namni kaa walqixaa miti. Ni kaa akka nama kaaniitti wajji walqixaa miti. Darajaan tiyya nama irra guddoodha. Anna deebisaan horiin amartii ani daaba warri keenya anaa xiqqashoo daaba naa uwwiseen. Aboo Ana maal maa shorroqu kana yoo nani maal jette namni kun? Aboo sun kana daddarbuu gudditee waan keessa nutti godhu. Amartii darajaan siidha samiirraa dhufte. Amartii asii seete. Eegaa tola didde, qaalii warra samii eegoo didde, ta warra dachiitiin dhufnaami xiqqoo obsee. An daaba nama amma uffatee mi daaba anaa umrii tiyya xiqqashoo abbaan kee daaba na uwwisee jira. Kadaamni isin qubna garii. Waa takka fiduu hin dandeessu. Sheekum. Waa takka fiduu hin dandeessu. Sheekum. Way miila koo. Harka keenya keessa jirti. Sheekum. Harka keenya keessa jirti. Sheekum. Siin nama ulaas na gabbee kun amma. Hoo si deebisi. Amartii tiitti naa deebisi, dubbiin qabdu amma booda. Achi. Sallallahu Muhammad nabi daawwiti shari'aa Rabbiin beeyna Islaamaa miti. Sheetichi siin taane. Sallallahu Muhammad nabi daawwiti Rabbiin beeyna Islaamaa miti. Akkana laa. Itti fayyisee? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itti fayyisee? Sheetichi taane. Hofate sheekh. Aywa. Hofate sheekh. Barta bartaa sabi. Aywa. Maali wanni baranne amma 15 guutuu? Namarraa lallaafisinaa nama kana. Laal. Aywa. Qisxee jettee gartaa sheekh. Aywa. Achi dhihiin bakka ta'e deebi'ii. Amsi bakka ta'etti. Ni fayyiti. Xiqqoo booda miilaas ni fayyina. Xayyaarri hoggaan dhufe makkatti na ruuza ta'a. Halqaa fiduu fi kophaaf sheekh. Aywa. Deemaa nu hin kopha sheekh irra. Taniin ta'u amma tahabte. Haa. Iftuu akkuma xayyaara irra keenyee jirtiimi. Birraanis akkuma gosa sanii darbinee jirra. Aywa. Asiira naa kenni. Kanni foon isin barbaadde. Asiira naa kenni. Bishaanii fidaaf. Asiira fidi basiira. Sheekh Hajji Hasan. Aywa. Sheekh Hasan. Baga Rabbi nagaan si fide gaa mana warra samiitiif yeroo mana warra dachiitti. Aywa. Laal, amma xiqqoo booda. Asii bakka feete deemtan tikeenni addunyaa tanarra bakka deemuu feetu tikeenni. Ati fuula irraan kan turee maal? Fuula kiyya kana hoggaa nama dilii dalaguu dhiise gartee hoggaa dilii agaruu dhiisan dalaguu dhiisan fuula kiyya kana ni agaran. Namni dilii qabu qalbii keessaa waan wasaka qabu fuula kiyya kana hin agaru. Nama garaan qulqulluutti agara fuula kiyya kana. Xiqqoo booda ni qulqullaawa garaan kee akkasitti hoggaa aruuza seente booda ni agarta fuula kiyya. Sheekh, niin deema. Manni fayyatti. Mee qoy waan isi dhaamaduu jira. Keessumaa biraa dhufee jira fayyatti. Keessumaa jara dubbii harakaatu godhu kana agartee jaartii gurbaa saniitiif yoo harakaatu godhu gurbaa maraatummaa isaatti deebifna. Naam. Isii nama guuratee barbaada karaa mana isii deemaa jira. Hayyee. Jaartii isaa akkuma dhabamtee jirti. Naam. Birraan baanan sanis akkuma dhabamee jira duraanis biyya tana keessatti mashaakila adda addaa akka haasaa ture quba qabna. Naam. Kalee raamata goonee fi kiyyaa mataa qummuuttoo kana qarxaasa akka mana isaati guuramu gooneemi. Haroo kan godha saniinuu. Yoo kun isaa ta'uu didde itti deebifna waanuma barbaachisu nutti deebifna. Taate sheekh. Aywa. Taate sheekh. Akkasii Amma asiirratti fiddeefimi. Fideef fideef. Naaf isiin maka yaaneeti akkasitti aruuza teenyee as deebina. Amma ati hangasuu ka qe'ee tanaas eegiiti. Abshir. Atii fi nuuraaniyyiin warri samiitis eegiiti hanga nuti nagayaan deemnee dhufnu. Gurbaan Ibraahim Jaansanii eega qulfii mataarraa hiikamte nama isii barbaada naannoo kana deemu jira. Isii fi Ibraahim wal dabranii haadha mana sheekaa taatee narraa itti himi. Dawwalii haadha mana sheekaa taatee nurraa itti himi. Gaara isaan goonaa nu sheekh. Akkasi an fuudheetiin aruuza hajji taa'ee dhufe jechuudha. Hayyee naganti sheekh. Amma niin fataraati hoggaan fatare booda laaqana na deebita. Gammadi sheekh. Akkana lalla. Deeme nageetti. Nageetti nageetti.